shamarran kaaramu oti forora mor majalla awiti adaya bille goya golonde Baatii soomanaa irra guddaa artistoonni ni badan beektaa? Tujjaaroo akkasii dhabame? Oh, maaf hin banne ni badan. Baatii soomanaa artistoonni ni badan wanni jiru waan dhugaati. Baduun gaa dhabamu malee waan obsi ni badan waan dhugaati. Wanni badaniif waltajjiin artistoonni irra beekamu waltajjii artiiti. Waltajjii artii waggaa keessaa ji'a 11 fakkeenyaaf yoo fudhatte. Jireenya biraatis ittuma ida'adduuti. Waltajjii artii irratti artistiin tokko mana artii keessatti yoo mul'ate waggaa ji'a 11 ji'a 12 takkittii tana yoo badee rabbii isaatti walitti dhokatee rabbii isaa bira dhokatee waan silaa dalagaa bahee fi dogoggora isaa araarama baatiin tun araaramaa ta khayrii si guddoo sanii akka himanni dhageesse baatii takkittii tana dirqama dhokatee toobaa rabbii deebi'atee rabbii isaa kadhachuu. Kanaaf fudhata jechuudha. Waan takka wanni biraan jiru baatiin ramadaanaa artistoota bira jabdu. Artii jechuun jabduudha. Maaliif waan sila ja'anis ni dhagahaa bu'aa wanni kanaatis ni hubata. Shari'aa kan beeynes dhageettiidhaan hubata. Akkuma artii hubatu san jechuu kiyya. Kanaaf sammuun tanuma waa qabachuu dandeessu waa qabata. Nu qofaan waa beeka jechuu kiyya miti hawaasni dhiifama naa godhaa. Namichi hojii hojjetu tana keessatti dogoggorri jiraachuu danda'a. Artii yogguu jennu aadaa hojjetaa, waa meeqa hojjetaa, ammayyaa hojjetaa. Namni kilipii garagaraa irratti ni jira, biraa fi dardarree utaalus ni jira. As keessatti illee bakka rabbiin dogoggora itti nu qeequu danda'u, itti diliin nu qabamuu dandeessu. Yaa rabbii kiyya bakkaan ani hin beeknee fi taniin dogoggoraan dalagillee. Goitaa kiyya irra naa dabri baatiin itti jennu dhokannee tanumaa waa. Tabiraa waa qabna. Eegaa akkas taateef akka amma fakkeenyaaf Wallisaa Fandishee Umaree kanneen baatii soomanaa inumaatu isaan fudhatakkan san daran amma inumaatu baatii soomanaa kanaaf as bahanii. Ati gaa karee funaa himtetti darasaas turtee jirta. Sirrii. Duuba nashiidaa fi manzuumaa sirraan agarra. Sun yeroo qabdi. Yeroo qabdi. Namni tokko nyaata nyaatee bakka hangaatu malee hin deekkifatu. Wayisiima. Fandisheen gara sirbaatiin itti ilaalee wallisee walleerraa wanni irraa hir'uudhaan jiru. Kanuma kanaan. Naam dhugaa. Umareenis namnummaan magaalaa dirree dawaa yoo fudhatte biyya biraatis dhiise akka Harargeetti. Umarees gurris umareen sagalee umareen dhagahin hin jiru. Dhugaa war sirba isaa jechuudha. Dakiin jaaladhu jaaltuu nama. Gurri sagalee isaan dhagahin hin jiru nje. Haala jiru dhiisii tasir dhaltee siree gubbaa jirtulleen. Dhageessee jirtu maree. Namuu dhagee jira. Kanaafuu har'aan tana maal qaba yoonii fi afaanuma dubraan faarsu afaanuma obboleeyyaniin faarsu afaan biyyaan faarsu afaan maaliin faarsu saniin gabrocha rabbiitii fi rabbi faarse humaan qabu toobaan kana keessa jirtii fi kanaaf gamana deebi'aa bara gara boodaatu jaar akkami waan jiruuf adeemsaan itti dhufna ganna dhufuuf eegaa itti qabaa jirti ganna dabareef mana jaara ka dhufuuf ammoo akkaataa jiru adeemsumaan itti dhufna kayroo duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa kayroo abdii biyyaa duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa duura achisi duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa karii way waachisi duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa shabii wal nyaachisi duumni gaaddisa kayroo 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 duumni gaaddisa kayroo. Ati akkana himteetti gaareefu diree dhawaan afitanii asittiin guddadheette. Sirba mooyyee san irratti akka ajaa'ibatti mooyyeetum taa'ee eessa barteeti duuba. Akka gaarii. Aniin kun jireenya baadiyyaa keessatti as guddachuun kiyya jireenya baadiyyaatti irraa nan fageessine. Baadiyyaa kun sin jiru magaalaan soqaadhaa ifiifu gam tokko baadiyyaa gam tokko magaalaa. Si galaa
ni qotataan magaalaa torbaanitti guyyaa takkaa jechuudha. Achirraa hin dhufee bire. Angaafumaan xiqqaa kan hin dhufu sanuu hoggummaan tiyya toomaa lafaa fuute an toomaa duruun fuudhe garachaanu. Wallaahi. Hoggummaan tiyya toomaa achiin lafaa fuute an duruun toomaa fuudhe. Awwaataa mucaa harkana dhooyi taasuma ishiin jettuutiin itti seena. Kanii hin dandeenye toomaa bakkaan toomaa dhabe kokorsaa fa'a. Jechuun humna tiyyarraa ka'a. Nagguun an booyee dararee isiin kokorsaa faana fiddi. Ooma akka muka wayii kokorsaa ta'us. Dhukii ittiin bareewu talaantala dhukeen irraa kaasa. Let booda osumaan juutiin eegaan biyya tana dhufeen kan namni biraa ni jiraami ganda keessatti namni gurguddaan maallaqa kafalchisanii tumsiisan kun. Barana kun wallagaa harree kanatti tufe. Barana. Warra gartee maallaqaan ganda gabaree kana. Bakka shumoo feelan takka jira. Ganda sanitti namni maallaqaan tumu tokko jira. Beeree dhalaan jechuudha. Maallaqni kafalameef tuman. Aboo an hogguun dhufu kamoof dhufne naaf salaamaa jeeti. Hogguun dhufu bara hojiin kiyyan baane. Awwan akka inni maan jeen. Ni beektaa awwan akka inni. Awwan akka nan takka jabdu wajjin lal. Hanga hurkaan asiif isin nabuttiin bu'u. Maaliif wanni kun keessa koo jira. Akka qaanyittiis hin beekan hojiitti hin beeka. Gargaarsa. Hawaasni Oromoodhaa dubartii fi dhiirti wajjin wal mirqaansaa dalagaa wajjin dalaguu danda'u. Ragaa waan nu ta'u tokko waan na fakkaatuuf waan dubartiin dalagdu tokkos qooddadhee wajjin dalaguu fedhan qaba. Waan biraallee wallaalu jechuudha gurguddoo biraallee wallaalu fakkeenyaaf waan dubartiin dalagdu tokko jennu waa hedduu jira. Hojiilee tokko kaniin silaa humnatti hurkaatti baasan jechuudha. Kana gargaaree mirqaansuu yookaan ammoo xiyyaafuu hamileetti qaba jechuudha. An gargaarsummaa xiyyaatti hin bareewu. Kanaafuu gaa kilipii irratti saniif si laaffatee jechuudha. Hedduu. Kayroo duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa eeggaga mookurkaa duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa yaaduu manaa dhayii duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa galata mookurkaa duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa yaamuyyee haasayii duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa kayroo duumni gaaddisa kayroo. Mee kilipii sana ala kamiin kan hojjette gaa anis waan qabaaniin beekaa jechuun akka uummanni beekuuf mee kilipii kana baasii hanga bitti baaftee haala kamiin hojjettee bu'aa bahiin kilipii kanatti baatee irra guddaa gaa kilipii amma yeroo ammaan tanaatti namuu baasii kiisha isaatiin kan baasee dalagu jiru muuziqaa baasee sileessu hin jiru mee waa'ee kana hawaasaaf nuuf gahiif. Kilipii kana akkamii hojjettee dura walaloo sirba sanii siimoo. Nita. Achirraa hin siiqa. Walaloo sirba sanii shaggee gooroo guutuu jaa sirbichi. Mata dureen sirbaa jechuudha. Shaggee gooroo guutuu midhaan lamaa wajjin aammee xiqqoo barreesse. Shaggee gooroo guutuu midhaan lama qabaami. Midhaan lama wajjin aammee xiqqoo barreesse. Midhaan lama jiru waan jiru immoo sugoolee jirtu. Ati tuukulee jechuudha. Kabarooda qarramille lootii foroora morma jalle daawwitii aadaayaa birillee hooyaa golol kuni hawaa jaananitti da'u jechuudha. Kana garachaanuunis ammas hayyuuha. Hayyuu faarsuu. Eega. Bakka kanatti anuu hedduu dubbii tana. Sigalee. Siin gaafadhaa jiru. Sirbuma keessatti waan hedduu haala ittiin ibsituutu jira. Hayyicha gartee lubbuu isaa olii gad qabee bakka isa rakkatee akka uummanni kun uummata if baru if beekan jee qubee uumee hawaasa kana if beeksisuudhaaf rakkoo hamtuu san keessa lubbuu isaa miliisaa tattaaffiin inni godhe hayyicha san galata isaatiifiin gooroo guutuutis qabadhee achi saniifiin faarsa. Sheek Bakrii Sabaloo. Sheek Bakrii Sabaloo jechuudha. Isaan kana hanga ammeen barreessa siimee bire gamana kootu qeyroo duubni gaaddisa achirraa jalqaba sirri. Duroggaa eegalee kana uumeeti janiin uume jechuudha. Qeyroo duubni gaaddisa kanniisuma tokko kadii mul'alli dubbeensaa gaaddisa. Walgahee hogguu inni akkasitti duubni isaa abdii qaba jechuudha. Qeyroo hogguu jennu ammas dargaggeessa namaati. Humna dargaggeessaa booda raahaa jira jechuudha hiikkaan isaa waan biraa qabu. Sanuma.
achirraa ka'ee bifti sirbitti dalagame kanumaa qeeroo dubni gaaddi isaan ergaa isaa qabatee dhufeeti akka paartii lammaffaa irratti waan aadaati kan keessa hidhatanis caaltuu saartuu qottoo mooyyee isaaniitu jiru hojii waan dhumtu dubra waliin bara akkaan godhe dubra waliin mooyyee baafatee haati laal isaanii goloo waliin eegu ijoollee meedhafa dhawaa isii jettuun nuti dhufnee barala naaf hiriyaan kiyya tokko dhufnee caaltuu oggunan jiru mucaan duruu garachaa nuun saartu jennis katasaa yaammata namuu danfisaa shi du hay dubro naasaa kasir bareena yennan waycho walle hojii warraan dhumtu kam taana yaa ayya nuti mata butamne o haya mooyyee tana findeer mati kun egaa innaan hin ta'u lakke amboo ollole harkaan tumnee harkaan tumnee jaana malee waa'ee laaftu jira akkasitti harkaan hojii tumtanii akkasii harkaan hojii seennee saartu caaltu hay dubro naasaa kasir bareena wajjoolle hojii warraan dhumtu kam taana haya mooyyee tana finnee dhufnaa xiqqoo nu eega ta'u lakke harkaan tumnee hojii ana boqotta hay mooyyee moo kilippiin akkitti hojjannee dhugaadhaa bahii mataa keessa nam tokkollee namni gargaarsa irraa fudhannee jiru akkumaan albama mataa kiyyaaf dalage sababaa miimooriitiin gabbuuneetuma albama harka qabanneetuma teenyu akkanuma taa'urra sirba lamaan takka keessaa hojjechuun qabaa jeetiin sirba lamaan tokko hojjedhe sirba lamaan san sirbi tokkichi shakkii gooroo guutuudha kaanis hoggooti na gaafattee dhima qaamaa fi duraa himamma tole ayyee gooroo guutuu akkasitti baasii itti baaftee baay'ee itti baasee kilippii guutuu hojjedhe jechuudha kilippii guutuu hojjennee akkaataan hojjechiinsaa akkasii namichi tokko ati gara asrii kana beektaa miti beeltitti hammaatte gaduma laala aduu gaduma baha aduun bakka sanii deemuu ditte sajara naarra aduun achuman siituu je ol deebi'a gatta ammaas tasbii harkaa qaba stofla ammaas achi deebi'a gallaala achuma jirti aduun edaa isaa jarjara malee sa'aan hin geenyere achi deebi'ee gattaa'eeti mana intal jeen suuta qeeqaan laale ijoollee way jirti jeen hayboo maali ijoolleen jiraattu jiraachuu baattu maali jetteen biddeena buusu jirti wayte intal saatis lallabaa tana feeta gaa'e oomaafiin si gaafadhe ijoolleen ni jirti hin jeen namuun jiran kobaatiyyaan ta'anii gartaame intal mee har'a oomaafiin jee mee tokko safiirraas kaayas kan ni jeen niin funfunfadha haay boosoo manan qabdu intalta soomanaas hin gaafanne niin uladhaan jee funyaanittiin funfadhaan jeen akka inni kaa safiirra kaayi maal taate funfachuun soomana furtiimi yoo tana booda gaa uleen itti lafaa kaa jaartiin sodaattee firraa biddeena tokkicha qalamshiisharra keeysee itti as kannite shanii isaa gilib jeetuma achi jala taa'ee astoofurullaa waan biraatii mireef shakamsaan inni achi keessaa camcamjuus astoofurulluma fakkaatti biddeen tokkicha dhab godhee fixe osoo ijoolleen ol dhufneen firraa galcha jeetti safii firraa achi darbee intal fuudhi safii jeen hayi hin ajaannee bar maqriba aboo biddeenni hoo jetteen biddeenni maal biddeenni tokkichi safii irra kaa'ee sikkannee hoo laaltana gowwaa akka godhattu biddeenni tokko fuunfatarra hafa afaan lagaa galtii maal nyaatti waakkalleen si fakkaatti malee sin geessu taakkalleen wayikoome kala dura teenya yagru shaggee goro guutu dangash godi martu na sirbi teenannoon huban fuutu na sirbi teenannoon huban fuutu shaggee goro guutu olinka lakki dangash godi martu na sirbi teenannoon huban fuutu na sirbi teenannoon huban fuutu Nkufta korratti jecha wayoggaa deemtu haara magaalleen goroo guutuu bareenni bareedarra malayyaa jilbibbattee sirbana buute har'a shanii muuree galaafaa jetteen eeggatinarra kanna buusijoo waa hin dhagaaya jidummoo beekatee buujaan irra kaayaa wayi jirma mataa kaayaa.
shamarran karramu oti forora morma jalla awiti adaya birille khoya golonde beekun waan guddaadha jechuun hoggaa afaan san taphattu yoo afaan san beeytee taphatte irra mi'aawaas namnis ni beeka afaan kana gurbaan kun jeeti kan si qeebalee siif qudhus mee ati jaar sirba Somaaliffaa san gisee taphattu walaloo namni si kanneeti waraabbattee sagalee namaa itti shaakaltee akkas sirbite moo dhuguma beeyteeti. An afaan Somaalee anguma Somaalee naasofte kan haasa'uu danda'a kan dhugaa rabbisiime. Somaaleen haasa'uu dandeessu takkaan haasa'uu danda'a. Tole. Dur ijoollummaa kiyyaaf ganda gochi kanaan ture ganda Somaalee jidduuti. San boodaan jireenya kiyya naannoo kililii shanii hartishee keessaan jiraachaa ture. Siigalee ijoollummaa inumaa amma waggaa 15 taayan achi. Afaan isa gaarii bartee. Afaan gaariitti hin beeku. Afaanii miti inumaa haasa'uu akshiina loqoda gara warra buruutiin jajallisuu fedhaa'u. Akshiina wajjin haasa'u jarri sun. Lahabadhammaanto hanqai guumittuuraay lahabadhammaanto hanqai guumittuuraay urtoo maseedoo habeenki horta idaatti maataa hareera haayigaan kaataya attana kuma hayyee hareera haayigaan kaataya attana kuma hayyee. Sirbi lahabadhammaantoot. Hanqai guumittuuraay lahabadhammaantoot hanqai guumittuuraay urdoo maseedoo habeenki horta idaatti maadaa hareera haayigaan kaadaya haddana kuma hayyee hareera haayigaan kaadaya haddana kuma hayyee. Hindi sammaa jaalkaigu hodaneerku ilamariyaahe. Hindi sammaa jaalkaigu hodaneerku ilamariyaahe. Alisti wadnu hoy kadhikte ubaashi wa ihayyaahe. La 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 si jalalaan onne. Diya balee seenee harkasiif kan Tijaaras biyaan hedduu galatoomii namni hoggaan egaa sirba albama isaa keessatti sirba saba biraa keessa naqee taphatu hiikkaadha qaba yookaan uumaaf godhe waan kana jaameeti kan laallu. Mee ati sirba afaan Somaalee albama kee keessatti kana taphachuun kee ergaan isaa malee san gubbaan afaan Somaalee fi qofa hin taane Anfaris keessaa ni qaba lammataas Arabiiffaas ni qaba akkasumami. Meegaa ergaan sirba kanaa maalii nutti hime? Wallahi gaafii kee kana silaa ummanni bal'aan taa'ee na daawwatu kan islaamaa kun siif deebisa. Tole. Tujjaar afaan Oromootiin sirbaa inni Oromoodha. Afaan Somaalee kanaan sirbuun dhiiroo maalirratti hundaa'e maalirraa ka'ee jaa dhiiroo on deebistaniif isin an akka deebiftanii nabdaddaa anammoo naaf deebisan maaf. Oromoon akka sabaatti ummata nama jibbuu miti buleessu. Oban tin naftaydai oban tin naftaydai alta nagar laanku helaya usha diktayda orma somali ke apanu takko awwalalo araktidanu ra kalbi ubi jal kaya hubbi araktidanu ra kalbi ubi jal kaya hubbi aiga foganin habibi تعال يا بنتي انا جنبي تمر معايا زبيبي نفطيبه يضبيبي تمر معايا زبيبي نفطيبه انا عايز سرباب كوشتك جاسر بمتم مكان سرباتو كوشتك دايلو افان انفريد نيچو ديغا ilmaan kush jechuun ilmaan kush Somaalee fi Oromoon irraa fira dhiiga tokko jechuudha. Akkasuma Araboota kush waan jaamu walitti firoomsu akkasuma yoo soo danda'ame hanga danda'ametti albamatti aanu faa keessatti sabaaf sablammoota walitti cuunfuudhaan fedha. Suni karoora kiyya kan keessaa qabu. Amma immoo jaalala Oromoon
saba isatti aanu kafirasaa haollaasaa jaalatu garsiisuudha wan maddi isaa guddaan jaalala qofaa miti fakkeenyaaf ani gaafaan intala Somaalee takka dubbisee yeroon ittiin fuudhin itti dardarummaa kiyyatti seenaa kiyya raawsiim dubbisee ni jiraame osuma wal beeynu ifqaqqaaleessu takka isfantaarii yettiin Somaaleen waan akkasii isfantaariin jee firraa bira kutu sii galee yaada akkasii keessatti kun asoosamu dhalaa isiin na gabar Somaaleef baana hayjattu isi ilaal iftulma achi geessu bar Somaalee fi anis takkuma jecha jiru ibsu barbaaduufin hedduu sammuu kiyya cinqaa ture walitti qabee ilmaan kuush naafetis dhiiguma tokko ibsuu kiyyaan sanumaaf jechuudha sanii deebiimmaas nu hundinuu gara walirraa nu qabnu ilmaan abbaa tokkooti ibsuu kiyya jaalala nuti lammii teenya hundaafuu qabnu ibsuudhaaf jechuudha. Miga igullaadhaane boyna gulagalaa yaane jaalalaa nonne biyya balee seene harkasiif kanne si jaalalaa nonne biyya balee seene harkasiif kanne oobaan tiin naftaydaay oobaan tiin naftaydaay akkaan agarlaan kuu heleyaa Walisaa Tujjaar Sufiyaan gaa guddisneeti kan si galateeffannu maayii irratti meegaati kilippii akkanaatis baasii guddaatti baafteeti kan hojjechaa jirtu akkasumas aartii yeroo ammaan tanaa manni muuziqaadhaa dhabamuu keessaa kan ka'e miimooriin balleessitee dhabamuu jirti aartiin dhabamte jechuun afaanis ni du'a jechuudha kana mee akka waliigalaatti dhaamsi ati uummataaf qabdu maaltu jira akkasumas deebiti nama galateeffachuu barbaaddu gamanumaan carraasii kanineeti galateeffattaa jechuudha. Dhaamsi hawaasaaf qabdu waa'ee aartii irratti akkuma artistoonni gurguddoon beeytonni hayyoonni nu dura jiran waan gaarii aartii irratti ilaalcha gaarii aadaa irratti ilaalcha gaarii jireenya hawaasummaa irratti qaban ummataaf ibsaa turan dhaamsi sun hin dhaabbanne mallee nuti ibsaatuma jirra sirbaan ibsina afaaniin ibsina walitti dirmachuun waliif gargaaruun waliif tumsuun afaan kanaaf tumsuun aadaaf tumsuun dhiiroo nuuf haa baratamu dhiiroo lammii teenya bahaa nu dirmadhaa jechaatuma jirra garuu hawaasni keenya keessattuu harargeyyoon dhugaa siimi shari'aa fi aadaa akka waan diinaa tokko fakkeessuu tokko ilaalcha akkasiisan hawaasummaa keessaa baasuutu hedduu ulfaata namni waa'ee keessi dubbate bara aramninis aadaa isaatiin ni wallisaa aadaa fi aramni kasilaa gartee arabaa sun aadaa fi ni wallisa nuti aadaa keenya afaan kun afaan Oromoo tanaati shanyii tanaati jennee yooniif wallifne eenyummaa saba kanaa yoo mul'ifne maal rakkoo qaba kana jirraa dhiiroo kuni haraamin hojjenne waan isin haraamii dhoorkaadha jettan yaada kennaa hawaasniifaaf bilisatti artistitti yaada kennaati bikki kuni dubri waan qullaa keessatti taphatteef ni jibbinaa keessaa nurraa baasaa yaada kennaa rakkoon qabu ni fudhanna ammoo hawaasa keenyaaf amantii islaamaatii fi aadaa teenya keessi waan diinaa godhanii yoo aadaa gargaaran haraam gargaaruu takkatti laaluu hin qabnu afaan kee gargaarte yoo afaan kee kun arraan tana tirfamee as gahuu baate osoo artistoonni tirsee as gahuu baate afaan arraan tanaas hin jiru osooniif goonni lubbuu namaa tana tirsee maqaa kee kana tirsee asiin si gahuu baate Oromoonni jaan kun hin jiru namaatu asiin gaha kanaaf namni tirsee afaan kana ummata kanaa qaba aadaa tanaas ummata kanaa qaba hawaasummaa jireenya ummata kanaa hawaasummaa kanaa qaba seenaa walloo kanaas ummata kanaa qaba ibsaa jirra dhiiroo seenaa teessan hin feene laal aadaa teessan hin feene moo afaan keeysan hin feene moo waan nuti hojjechaa jirru kana waan keeysan hin tahini moo yaa lammii baballoo yaa ummata kiyya artistiin bakka jirutti dhaamsi innis ni dhaamaa jiru kana garaa roga artiitiin diraamaa haa ta'u filmii haa ta'u goofataan haa ta'u wahuma dhaamsa afaan keetiin dabarsu tokko irratti hirmaadhu waltajjii fi ergaanis ta'u tumsa garagaraa qabeenyaa fi humnaan hamileedhaan yaatan bira dhaabbadhaadhaan jaanu bira dhaabbadhaa artiin kan hawaasaati kan ummataati kana dhaamsi kiyya guddaan. Bakka dur Oromoon akkuma amma chaayinaan aadaadhaaf kaaraatee qabdu kana
akkasitti Harargeen baa ati ka Oromootu jechuudha. Aadaan nuti qabnu qabsoodha. Wali utaalee dardarri kun nyaachisanii ganda gandatti quubsanii wali bahanii qabsoo wal qaban lafa wal haran. Ganda kanarraa nama jabaa jira beekan ganda sanirraa nama jabaa jira beekan. Kana gurbaa tokko jabaa ganda kanaatiif jabaa ganda biraa waliif fidan boo. Aboo arraan tana takkaa kan isan kuffisin namni kuffisaa oolan kana ha ganda biraatii dhufe bara kuffisaa oolan. Ijoolleen ganda isaanii hogguu inni galu eeydeetuma aboo ammat akkami har'a jaaniin qabsoon warri dhaqin ka warri dorgommii san dhaqee ilaalin. Gurbaa ganda abaluu guddaa isin beeytan san ha humniti isaa arba fakkaattu san halee waanumaan isa buusaa oole jebo. Laal akkasi caasoo tiyyata durte isin beeytan san itti dhaheetiin laal ol fuudhee tiin akkuma jeetti gurbaanii sedaa gurbaa kalee isa jabaa qabsoo akkasin naan qabaa oole san namni biraa kanaan qabu hangas hin jiru warruma isaaniitiin bara jeeti deemaa bulee ganama kana ulaa dura jira ol fuudhee tiin akkuma inni jeetti gurbummaan kalee isa kuffisaa oole sun gantana kan bultan ulaa duraa jee ol fuudhee tiin akkuma jee fuula gurbaa arge fuula gurbaa isa kuffisaa oole dibna godhe jeefirra. Yaatiin galata artistoota hojii kanarratti baay'ee na gargaaran sadarkaa duraatti haadha mana kiyyaatiin galateeffadha artistoota Ahmad jechuudha. Sadarkaa duraatti mudhii hidhattee dhabdee rakkattee yoo nani biraa waan qabu sabbata siitirraa hiikkadhee biraa istiidiyoo muuziqaa kutees irtuma laffaatee ijoollees dandeessee anaafis achitti baankiidhaan naa ergitu abdii kiyya kaan hin kutanne akkaan hamileen nan tuqamne akkaan hiriyaatii jala anaafne na tirsaa bakka tanaan nageesse hedduun galateeffadha. Inni kaan gaa uummata kiyya bal'aa hamilee adda addaa naa kannuu fi obboleeyyan kiyya gaggaarii kanuma akka yaada naa tumsaa fakkeenyaaf artistoota na duraati jira akka falmataa roorroodhaa hayyicha keenya gamna keenya gameessa keenya goota keenya akka falmataa roorrooti jira akka aammee xiqqooti jira siigalee obboleeyyan keenya qaqqaaliin yaadallee namaa gumaachan wal bira sii dhaabbatan gurmuunuu tahanii gartee hojii kanarrattis baatirii akkuma namni wal dura dhufee dukkana keessa baatirii wal ibsinee bakka tanaa waliin geenye hedduutu jira haa galatoomaniin jaa maqaa dhawanii isaan ba'an jechuudhaaf hin jee isaan hundaa'u akkasumatti maatii uummata bal'aa kiyya ka islaamaa har'aan tana guyyaa iidaa kanan taa'ee na dhaggeeffatuu fi akkasumatti mas hawaasa oromoodhaa kan sirba kiyya duraanis gurraan dhaga'e ergisaan gala qabdii dhaggeeffatee fi kan ammallee mas kilippii ijaanis harkee dhaggeeffate hundaanuu dhaamsi isin naa dhaamtanii fi yookaan ammoo hamileen isin karatti wal garuu naa kennitan hedduu na gammachiisaa galatoomaadhaa galanni keessan guddaadhaa ammallee umrii dheeradhaa warra baranaa kan bara hedduutiin jaa. Wallisaa Tujjaar Sufyaangaa guddisneetii si galateeffannaa waamicha siif goonee istiidiyoon dhuftee wajjin gaafii deebisaa godhuufreetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin kumlamaan lama gan siin jechaadhaa irra deebuudhaan Iid Mubaarak bakka ittiin si gahee siin jenna galatoomne. Isin atilleen galatoomi sharmaarka yaadam maqaa kiyyaa fi maqaa akkuma reefu sin jette haadha warra kiyyaatiin istiidiyoo tanaas maqaa ammaas uummata bal'aa hawaasa bal'aa islaamaa kanaatis fi hawaasa bal'aa kanaas nin galateeffadhaa. Miciyyoon takka mana haxaa'u jirti ganama osuma akka mana haxooytuuti mucaan obboleessisii xiqqaan ulaa dura ta'a taa'ee faxaru jira haati qorii kanniteefi. Isin dhukkee afuufuu malee quban qabduuma wayi samichiyyoo wayi fatara jirraa dhukkee nurraa suuta kaajee mucaan michiyyoo waan biraa yaadu jirti sammuu isii keessatti waan mucaan waan isii yaaddu san dubbate seeteeti maaltu sinaq abbaa fedheen heeruma jetteen akkan ayyii michiyyoon walleerani maraatte waan jettu dhageessaa jeen haadhaan haatinis waan biraa yaadu jirti mataa isii keessatti us handaraq abbeetee hojii olqixa nyaachuu feeta jetteen haatinis yoo haadhaati waan mucaan kun hangi kun hanga uuti maa abbaa dila sannattee annatti keessa juutti fakkaate aara jirtiif makeessa
akkana mucaan qorii isaa fudhateeti akkoon deeraa jirti. Qorii isaa si qabateeti xiqqaa akkoo je arra wallee gandini maraatanii waan jaan dhageessee akkuma jetteeti akkoonis yaada biraa keessa jirti. Tokkicha kiyya kana dadhabattanii isinirraa hin du'a haya. Tole egaa daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa teenyaa tan artiist Tujjaar Sufiyaa wajjin godhaadhaa turre tana fakkaatti yoo rabbi jigaa ammaas sagantaa bohaartii irratti artistii biraa qabannee kan walitti dachaanu taanaa warra torbaanis nincaa Eid Mubaarak. Mucaa tokko barsiisaadhaan barsiisaan maaliif quraana irraa haftee jee kaleessa quraana irraa maaliif hafte mucaa barsiisaa bal'aani ummaan tiyyeedan elgiteetin eessas ergite hoo ganama subiidhaan yaamteen elgiteeti eessatti hattuudhaa qabame jannaani mee deemii ka abbaa keetee ilaalii jettee ummaan tiyyen eeggite sanittiin quraanan dhaqinii quraana irraa hafee jee